بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Nagayaa, fayyaadha? Baga nagayaan naa jiraattan. Hawaasa kiyya bakkuma jirtan hundatti, bahaa fi dhihaa, kaabaa fi kibbaa, bakka jirtan maratti nageenyi Rabbii isin haa dhaqqabu, nageenyi Rabbii isin wajji haa jiraatu, tikni Rabbii isin wajji haa jiraatu. Islaama jiruu cibaadaa kagalti isaa khaatimaa Rabbi isin haa taasisuun isiniin ja'a. Waa hunda dura, إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Namni muslimaa yeroo balaan isa buute, yeroo gaddaa, إنا لله وإنا إليه راجعون jecha kana ja'a. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فاصبروا واحتسبوا. Hawaasa keenya bakka jirtan hundatti, balaa du'aa ta isin mudattee sababaa obboleessa keeysan, abbaa keeysan Alii Birraa duniyaa tanarraa deemuudhaan rifaatuu isin mudatteen, Rabbi sabrii isinii haa kennuun isiniin ja'a. Maaliif? Alii kanama hundaati, ka ummata hundaa waan ta'eef, hunda keeysanuu bakka jirtanitti sabrii Rabbi isinii haa kennuun isiniin ja'a. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yaa Rabbi, nuti duraanis gabrootuma keeti. Yaa Allah, jiruun teenya siif, jireenyi keenya keeti. Nuti garuma kan kee deebinaa, boodaas gara dhaynu hin qabnu, deebiin teenya illeen gama keetii. اللهم أجرنا في مصيبتنا. Yaa Rabbi, balaa nu buute tana keeti mindaa nu mindeeysi, waan irra caaltu bakka nuu buusii jechuudha. Guyyaa tokko, zabana gadaa nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم, gadaa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام, sahaabiin kabajamaan tokko, Abbaa Salamaa jedhanii, sahaabiin kabajamaan tokko aakhirame. Sahaabiin cimaan hijiraa Habashatti bahe, jaarsi Ummu Salamaa, Abbaa Salamaa, fuula Rabbii deeme. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام Abbaa Salamaa kana bira taa'ee ija isaa walit qabe, ija isaa walit qabe. Nabi صلى الله عليه وسلم bar hoggaa ruuhin tun fuudhamte iji jala deemtii jee. Nabi صلى الله عليه وسلم ija qaqqabe. اللهم اغفر لأبي سلمة. Yaa Rabbi, Abbaa Salamaatii araarame. وارفع درجته في المهديين. Yaa Rabbi, sadarkaa abi Abbaa Salamaatana gabroota kan kee warra qaceele keeysatti sadarkaa isaa ol fuudhi, yaa Allah. واخلف له في عقبه. Yaa Rabbi, maatii isaa keeysatti khaliifaa bakka kaayifii je'ee. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم jaarsa kana ija walit qabee du'aayii godheef. Jaarsi kun abbaa galataati, warra diiniif qabsaawe, warra diiniif jiraate, warra diin isaanin jiraate. Yeroo hamtuu Makka nama rakkisu san keessatti hijiraa bahe gama Madiinaadha, gama Habashaa. Jaarsa kabajamaa kana nabiin du'aayii godheef. Ummi Salamatti ergeet, jaartii Abbaa Salamaa tana Ummu Salamaa jedhaniini. Yaa Ummu Salama, jecha kana ji: إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي. Yaa Rabbi, musiibaa natti buufte tana keetti sawaaba naa katabi, na mindeeysi, akkana ji. واخلف لي خيرا منها. Yaa Rabbi, waan irra caalu bakka naa buusi ji'ii Rabbi kadhadhu je'ee Ummu Salama dhaame, itti erge. Ummu Salamaan innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, Allaahumma ajirnii fi musiibatii, yaa Rabbi musiibaa tiyya tana keessatti na mindeeysi jetteet, waan irra caalu bakka naa kaayi jechuu tana yogga geesse, man huwa khayru min Abi Salama, eenyutu Abbaa Salamarra caalaayin yaa Rabbi karra caalu bakka naa kaayi wan ja'a, afaan kamiinin ja'a, dhiira tamtu Abbaa Salamarra caala jette duuba. Dhiira tamii Abbaa Salamarra caalaa, yaa Rabbi waan irra caalu bakka naa kaayi akkamittiin ja'a jetteetuma, hayaa gaa eega nabiin keenya je'e jetteetuma, Allaahumma ajirnii fi musiibatii wa khuluf lii khayran minhaa, yaa Rabbi waan irra caalu bakka naa kaayi numa jette duuba. Zabanni oolee bulee nabiin sallallahu alaihi wasallam Ummi Salamaa tana fuudhe duuba. فأخلفني الله خيرا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ربين كرج آلو بكنا خاي إرجما ربي جت دوبا. قاف درا eenyutu isarra caalaa jette. Booda dhiira isarra caaltu nabi Rabbiin bakka naa kaa'e jette. Isiin nabiitu isii fuudhaa yaanne yeroo san duuba. Tanaaf namni Abbaa Salamarra caalu eeysa jira jette duuba. Kanaaf yeruma hundaa'u nuti ummanni muslimaa yoggaa wanni nama rifachiiftu akka nutti dhuftee, balaan takka yoggaa nutti buute, yaa Rabbi na mindeeysi, balaa na buufte tana waan irra caalu bakka naa kaayi tana jenna duuba. Ammallee isin hundi akkas jettan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbiin du'aa jirullee argamsiise. Isinirraa kamtu hujii irra bareechaa guyyaa mindaasan. Eenyutu hujii bareedduu hojjetee fuula Rabbitti mindaa bareedaa argataa? Eenyutu hujiin isaa fokkattee Rabbi biraa galata dhabaa? Adda isin baasumaaf Rabbiin fatanaa isin godhuuf akkana isin godhee jedhu. Kamtu hujii irra bareechaa, kamtu hujii irra miidheysa jechuuya. Duuti innaka mayyitun wa innahum mayyituun. Kullu man alayhaa faan wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Wa yabqaa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Namni dhuma jedhe. Inna Allaha hakama alaa ahli al-ard. Murtii isa biraa taate dabarse Rabbiin, namni duniyaa tanarra jiru hundi yeroo isaa eeggatee akka du'u jechuudha. Kun egaa baay'ilama nam tokkolleen irraan hafne, geeba namni hundi ittiin dhugu jechuudha. Wanni dhugan sun hadhaa'us mi'aawus duuba. Geeba namni hundi irraa dhugu jechuudha. Santu har'a Alii Birraa mudate. Rabbi rahmata isaa haa godhu duuba. Alii Birraa anilleen bareechellee beekuu baadhu, hawaasa hedduu, namoota bara dheeraa isa wajji ture hedduu wajji wal qunnamee, haala amalli Alii Birraa akka nama arjaa ta'e, nama gaarii ta'e, nama nama maxxanfatu, nama namaaf yaadu akka ta'e ragaa namoota hedduutiin arge duuba. Akkasitti gaa hunoo amma har'a guyyaa har'aan tanaa kana sa'a 12 irraa ilaa magriibatti ifaa qabsiifnee ifaadhaan Alii Birraa awwaalle jechuudha. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Wanni agarree egaa namni hawaasaaf jiraate abbuma fedhe haa ta'u, namni hawaasaaf jiraate haruma fedheenuu haa ta'u, namni hawaasa fiitiif jiraate akka galata qabu, qalbii hawaasaa keessa akka jiru, hawaasa ufii biraa galata akka qabu janaazaa itti agarre yoo jenne soban ta'u jechuudha. Eega inni lubbuun irraa baaterraa mana haakimarraa Bushooftuu mana isaa Finfinnee qofa wajjin dhayne, hangama Dirre Dhawaan dhufe simannaaf jecha, Dirre Dhawaa dirree xayyaara irraa fuunee ilaa laahdii isaa mana isaa ka dhugaa san keessa kaayamee itti cufamutti wajjin hin ture duuba. Mana haakima irraa kaasee namni dhiqee kafanee achirraa mana isaa ka Bushooftutti galche ana. Isinitti himuufii mi, isin irratti himachuufii mi, adeemsuma wanni sun itti deeme isinii himuufi malee isin irratti himachuufii mi. Adaamaa Sheekh Mahmuud Hussein waliin hawaasni sun quballeen qabu ture silaa dhiqiinsa san. Hospitaala san keessa ilaa halkanirraa sa'aa 7 dhiidhee qulqulleessinee keenyee mana janaazaa keenyee bariisaa sa'aa 9 dhufnee kafannee mana isaa ka Adaamaa geessinee Dirdhawaa hogga dhufus haarawatti kafana isaa bareechinee akkasitti saaxina ittiin deemu san keessaayis baafnee akkuma janaazaa teenyatti akkuma janaazaa islaamatti saaxina san achuma irraa hambifnee haarawatti kafana isaa bareechinee akkuma ilmi namaa namni tokko awwaalamutti awwaalle. Namoonni hedduun dirree dhawarraa bahanii dirree iidaa san eega zuhurii salaatanii seenan ilaa sa'aa 11 waa xiqqoo irrutti janaazaan sun mooraa san seente hedduu harkifatte. Hawaasni dirree dhawaa sun aduu san keessa taa'anii ilaa sa'aa sanirraa magriibatti awwaalanii galan. Karaa kana wayita deemnu gara qabriidhaa dirree dhawaa dildilarraa kaafnee ilaa qabrii ga'utti masgiid xaaliyaan ga'utti karaan bitaa fi mirgi salfiidha duuba. Bitaa fi mirga qaawa karaa hunda namaa guutee dhaabbata. Kun firraa salaamtaa harkaan godhan, kun harka afaanirra kaayanii dhaabbatan akka waan subhaanallah rifaatuu hawaasa sanii yoggaa laalte wallaahi si rifachiisa duuba. Mataa qabatee namni akka ijoollee abbaan irraa awwaalamee ta'e warri dirree dhawaa duuba. Hedduu nama boo'a. Tanaaf rabbiin qabrii isaatu as godhe naaf fakkaata. Akka nama abbaan irraa du'e kun janaazuma tana harkaan salaammata. Kun ammoo Allahu akbar ja'a, kun laa ilaaha illallah ja'a. Mashhad rahiib yoo ja'an laalcha nama rifachiisu. Abbummaan fedhe ummata san argee imimmaan qabachuu hin danda'u duuba. Akka waan itti dhaammatanii illee fakkaata. Akka waan geggeessanii itti dhaammatanii fakkaata. Wallaahi nami akka nami nama dhaammatu nami nama dhaammatu akka fakkaatu guyyaan har'aa kun guyyaa itti agarree yoo jedhan ni mala. Dhaammatanii geggeessan rahmatallee kanataniif duuba. Akkasitti guyyaan har'aa akkas fakkaata duuba. Cufa nama waan kanarraa qooda fudhatee cufa waan nama kanarraa qooda fudhatee bulchiinsa naannoo dirree dhawaa ta'ee warra oollaadhaa bulchiinsa godina Harargee bahaa bulchiinsa naannoo Harariitis tahee warra naannoo Oromiyaa gaafa Alii Birraa dhukkubsaturraa kaasanii ilaa hanga awwaalamutti warra Finfinnee magaalaa Finfinneedhaa bulchiinsaa fi hawaasallee cufa nama du'a tana rifatee cufa nama du'a tana qoodarraa fudhatee hunda isaaniitu galanni isaanii guddaadha. Rabbi isaan haa galatoomsu jechuu barbaada. Namni nama hin galatoomfanne Rabbillee waan galatoomfatu jedha. Namni galata namaa hin beekne Rabbillee waan beeku jedha. Warra akka dhuunfatti Alii Birraa wajji dhaabbachaa ture hanga inni dhukkubsatuu fi hanga inni ilaa du'utti jiruu jireenya isallee nama wajji qooddachaa ture maqaa isaanillee kaasuu baannu galata gurguddaa Rabbi isaanii haa kafalu jechuu barbaada. Rabbi galata isaanii haa kafalu. Namni tola oole galatoonfatuu qaba, galatoonfamuu qaba abbaa fedhellee ta'uu duuba. Dhugaadha. Aliin hawaasa isaa biratti kanaa olillee haqa godhata yoo jenne soban ta'u haa ta'u cufti nama waan kanarraa qooda fudhatee galata qaba jechuudha. Galata Rabbi isaanii haa kafalu jechuudha. Isallee Rabbi rahmata haa godhu. Ali gaa ka du'e nu qofarraa himi ummata guuturraa hawaasarraa namni kaleessa mooraa bushooftuu sanitti wal gahee ummanni suni muslima hin qabu, kiristaana hin qabu, sabaa fi sablammummaa hin qabu. Hundi namaa achi wal gahee achirraa rifaatuu isaanii agarsiisaa turan. Bushooftutti, mana isaatti, naannawa mana isaatti. Namni hundinuu jechuudha. Gara isa gara beekuun dhaammataa ture. Namuu akka beekutti geggeesse Ali duuba. Dhibbaa dhibbatti jalqabarraa kaafnee ilaa xumuratti shari'aa wajji wal qunnamaadha yoo jenne waan wal nama gaafachiisu ta'uun ni mala. Tokko janaazaan silaa islaamaa waggaa namni du'e daftee awwaalamti. Dafa awwaalaa jechuutu jira. Guyyaa namni du'e nama kee hin tahin, nama kee qofa hin tahin, murtiin maatii qofti yoo murtiin namoota muraasaa qofti guyyaan deemne bifti protokoolli awwaalinsaa kun akka shari'aan barbaaddurraa bahuunsaa waanuma jiruun itti nama dirqisiiftu jechuudha. Misaaliif an amma waan san keessan jira haa jennu. Isin silaa fagoo jirtani. Mee akkam godheetiin janaazaa san lolee eenyuun lolee akkam godhee akka daftee awwaalamtu godhame mee akkamiin godhame? Yeroo garii haalaan nama dirqisiisa. Maal irraa agarree namuu akka beekutti geggeesse nama kana nama kiyyaa ja'a namuu akka beekutti geggeesse. Ammoo haatimaan isii geggeessaa warri dirdhawaatis akka ufii beekutti geggeesse duuba. Akka shari'aa islaamatti eega janaazaan as gahee abbaan waan isaan taheef itti aannee akka barbaachisutti geggeessine duuba. Wanni hogga karaa deemnu jennullee wal dhaba namuu waan ufii ja'ataa ture duuba. Nutilleen nama keenya ilma keenya obboleessa keenya abbaa keenya adeeroo karaa nuuf fakkaatuun itti dhiibbannee janaazaa isatti aannee waan nu fakkaatu calaqqisuuf dirqamne jechuudha. Akkanuma harka irraa guurannee dhiisuu osoo hin taane itti makamnee waan nu fakkaatu calaqqisuudhaaf tattaaffii godhee warri dirdhawaa istighfaara eegaa xayyaara irraa gabbuufne irraa kaasee ilaa biyyeetti deebisutti istighfaara godhaa fi akkasii geggeessan jechuudha. Haalli tokko tokko haa shari'aa wajji dhibbaa dhibbatti walitti hin galle jiraachuudhaaf dhiifama isin gaafan. Maaliif waan humna abbaa fedheetii oliiti yoo abbaa taa'ee haasa'u taate malee nama ciqilfatee haasa'u yoo taate malee nama rakkoo tana keessa jiru yoo laalan rakkoo nama muraasatii oliiti jechuudha. Namu Ali warri Hadaamaa nuutu awwaallata jecha isbitaala marsanii xiqqoo malee nu bira dhaabbatan. Warri Bishooftuu sun nuu awwaallata jedha. Warri biroo gareen takka immoo Finfinneetti awwaaluu qabna jedhan. Ammoo bakkuma Rabbiin qoodefitti awwaalame. Aliin dirdha warratti awwaalamuuf anilleen gammadaadha. Maaliif namni har'a miira hawaasaa san laale bifa hawaasni waan hawaasni sun keessa jiru qalbi capha hawaasa dirdhawaa san namni laalee baguma Aliin asitti awwaalame jaatu. Silaa akka bakka biroo ta'e awwaalchinuma awwaalama. Dhagayamiinsa akka warra dirdhawaa dhagayamuu san bakka birootti itti dhagayamuu dhabuutu mala jechuudha. Waan Rabbiin keenya kun qaddare Rabbiin kun akka fedhu dalagaa. Aliin kun Rabbi rahmata isaa haa godhu. Biyya Rabbii hedduu keessa deemee Rabbiin qooda isaa awwaalcha isaa bakka inni itti dhalate godheef Rabbiin duuba. Dalagaa Rabbii keenyaati Rabbiitu qoodeef duuba. Sheek Rashaad dachii Rabbii walan gahee awwaalcha isaa dirdhawaa godhe duuba. Dirdhawaa nageessaa guyyaa duuti guyyaan 15 isaa hafe dirdhawaa nageessaa dirdhawaa sana nama na jaalatu jiraa jee isheen. Akkasi fuudhanii fidan. Guyyaa 15 akka dhufee ni du'e isheen. Waan ajaa'ibaa qabriin Alii Birraatii fi Sheek Rashaad qabriin takkallee jidduun jirtu walitti aante. Naannawa san qabrii ishee durri imaama masgiida Xaaliyaan qabrii Ali Abdallaa mudarrisa dirdhawaa jalqabarraa ilaa xumuraa qabrii ishee Muhammad Rashaad qabrii Ali Birraa naannawa tokko akka waan goolii takka keessa jirtu Rabbiin godhe duuba. Qooda Rabbiiti. Rabbiitu akkas godhe. Qabriin Alilleen akka itti beekamtee namni dirdhawaa dhufe hundi qabrii Alii haa argu yoo ja'an dirdhawuma tanaatu irra fakkaata jennee waan Rabbiin qoode nutilleen itti gammanne gama keenyan jechuudha. Dhagayamiinsi har'a warri dirdhawaa rifatee dubbiin itti dhagayamte sun ilma ufii akkasumatti geggeessanii awwaallatan. Dirdhawaan ilma isiidhaa awwaalte akkasitti. Awwaalchi qooda Rabbii keenyaati. Rabbiitu hogga duune akka wal awwaallu nu ajaje. Summa amaatahu fa'aqbarahu. Akkasitti sunnaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabarame jechuudha. Aliin akkuma nama tokko namnilleen nama tokko hawaan Rabbi isaa kenneen ummata fi fuula dura dhaabbataa ture. Walleedha irratti waliif gallama waliif hin galluun akkuma jiru tahee sun haa ta'u Akka nama muslimaa tokkootti miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah, miseensa shahaadaati. Jiruu isaa keessatti taarika hangarraa dhageenye, Aliin Rabbi malee waan biroo lallabanne, Rabbii kiyya isaa jiru dhagaye. Anis itti aanee waan wal gaafa wal bira dhufnee waan wajji haasoyne qabna. Rabbiin, nabiin sallallahu alaihi wasallam, Qur'aanni, Islaamummaan isa bira jabduudha. Akka barbaachisutti itti hojjetee, Allahu aalam, ani hin beeku san. Idan namni kuni qooda namni Islaamaa qabu tokko nurraa qaba jechuudha. Janaazaa isaa jala deemu, dhiquu, kafanuu, irra salaatuu, awwaaluu, qooda Islaamni walirraa qabu jechuudha. Rabbii biroo lallabanne Aliin. Rabbii tokkichatti amana, Nabi Muhammad beeka, Nabi Muhammaditti amana. Salawaata buusa, Quraana qaraa, Quraana beeka. Warra Dirdhawaa ka dur faxina san ka waa hunda beeku. Hoggaa waliin dhiyaannee ilaalle nama sani jaarsa Dirdhawaa ka waa hunda beeku, jaarsa akkasiiti duuba. Wanni inni hojjetaa ture, wanni inni walleen namuu jaalatee maal jettaniin hiikkaa babbareeddullee itti kennee, lakki bar Ali waa wallifne, Ali bar inni bar tasaasuun bar qabsoodhaa, bar tasaasuun akkasii, namni hedduun akkasitti tolchuufillee tattaaffii godhaa numa godhan duuba. Haa ta'ullee walleen maa wallifte jedhee ka isa gaafatu Allahatu. Ammoo waan Islaamummaadhaa, waan Islaamummaadhaa, namni kun nama shahaadaati, nama muslimaati. Akkuma namni birootis badii qabu, dogoggora inninis qabaatuun mala, anillee ni qaba, atillee ni qabda. Ammoo miseensa shahaadaa ta'uu keessatti, nama Nabi Muhammaditti amane ta'uu sallallahu alaihi wasallam, nama Quraanatti amane ta'uu, waan silaa Islaamni itti amanu takkatti amana jechuudha. Tattaaffin nuti goones kanarra dhaabbanneeti jechuudha. Kuni waan amma mas'alaa namni illee fuudhee irratti ajandaa godhatee haasa'uumi. Maaliif akkana jedha? Namaatu bilbilee waan takka naan jee na gaafate, waa'uma akkanaa duuba. Saniifin qalbii namaa tana hunda keessa uuma akkasiitu jira jechuuf haasawa kana kaase malee barbaachisallee dhaamiti. Dhiifama, barbaachisallee fiimi. Ani janaaza irratti illee, du'aa namarratti illee waan komii namaa haasa'uu fidha fiimi. Qalbii namoota gariidhaa sirreessuudhaaf. Gaafa haadha isaatiif masgida jaaree biyya Jaarsotti masgida san dhaqee eebbise, haasawa inni achirratti haasawe isin hundinuu agartan duuba. Haasawa inni achirratti haasawe, Faatihaa qara'ee du'aa illee godhee, achi booda gaafii fi deebii ijoollee sanii wajji inni godhee agartan jechuudha. Nama muslimaa tokko, nama akkuma kiyyaa fi keetiitti dogoggoras numa qabu, waan Rabbiin isaa isaa araaramuu barbaachisullee qabu, kammoo rahmata Rabbii isallee kajeelu jechuudha. Nuti hawaasni keenya har'allee borullee qaceeluu na dhaggeeffadhaa duuba. Warra artistoota illee tahee, ganaa ijoollee xixiqqoo guddattu hin beeku malee, namoonni gurguddaan abboota tahee amma adeerran ta'e kun hedduu isaanii wajji wal qunnamee jiratu. Ha lubbuun jiru. Hangam biyya namaa keessa deddeemu kana nama hedduu wajji carraa walitti dhufuu argadhe duuba. Nama diin jaalatu, nama Qur'aana jaalatu, bakka inni an itti gorsa godhu biyya nan dhaqe taa'anii na wajji dhaggeeffatan, natti dhufanii na dubbisan. Namni tokko ka silaa namni illee irra fagoodha jechutti yaadu biyya takkatti yoggaa muhaadaraa fidne alanna eegee, takkaa nama san biyya keetti maqaa sallee dhageenye eegan achitti arge malee du. Sheekha, akki ati itti gorsa gootu kun hedduu bareedaadha. Akkanuma itti jabaadhu naan jedhu. Akkanuma wajji ammas biyya takkatti gaaf tokko tokko namuma maqaa warra artistoota yoo maqaa isaa hime isin beekuu dandeessan, maqaa namaa himuun fedhu ani, bakka buna dhugan takkatti, magaalaa biyya sanillee himuun fedhu, nama tokko ka biyyaa dhufe jira jennaan na dhufee na dubbise. Bakka jirurraa ka'ee dhufee na dubbisuu isaatiif hedduun galatoonfadha. Ammoo ani waaqeffataadha jeetu. Amma kun lallabate, lallabate kun amma. Namoonni biroo immoo jecha kana jechuma tokko jee nama amantii Islaamatii ala waa lallabate takkaan dhageenyetu. Ani waaqeffataadha haanaan jee. Bareedaadha adeeroo. Badara waaqeffataadha jettee haadha abbaa kan kee sobdu. Ani kafre yoo jettes maal qabaa, ati biyya bilisummaa jirta, biyya Ameerikaa jirta. Waan feete qabatuu dandeessa, waan feetellee juu dandeessa, biyya bilisummaa jirta. Kafruman jettu maal gootaa, ani waaqeffata naan jetta, eenyu sobuuf akkana jetta. Yoo kafre jettes maal maal waa sodaattaa an jeeni. Jechaa ture akkasuma jechuudha. Namni tokko yoo dirree bahee lallabate, dhaggeeffadhaa har'allee borullee, dirree bahee akka amma namtichi naan ji'u kanatti lallabate, ani waaqeffadha jee lallabate, khalaas waaqeffataadha. Waan Islaama wajjin qooda walitti qabu hin qabu, nutilleen waan cinqabnu hin qabu, warri isaa isa awwaallata jechuudha. Hamma fedhellee haa dilaawu, hamma fedhellee haa dogoggoru, nama Rabbiin moromin, ha Nabiin moromin, ha Qur'aanan moromin, Qur'aanni kalaama Rabbiiti jechutti amanu, Nabi Muhammad ergaa Rabbiiti jechutti amanu, Rabbiin isaatu na jiraachise, isaatu na uume, isaatu ibaadaa haqa godhata jechutti amanu, Islaamummaa jaalatu, diinitti amanu. Dilillee fedhillee haa qabaatu, namtichi kun sababaa diliitiin mooraa Islaamaa keessaan bahu duuba. Haadhihi aqiidatu ahli sunnati wal jamaa'a. Ani dhugaa dhugaan isinii himuu barbaada. Dilii dilaawe maa dilooyte Rabbiitu isa gaafata. Ammoo mooraa Islaamaa keessaan bahu, mooraa Islaamaa keessa jira. Mooraa Islaamaa lallabatee seene. Yoo haadha abbaa mooraa Islaamaa lallabate, haadha abbaa sanirraa dhalate, mooraa tana keessaa bahuudhaaf hujii mooraa tanaa isa baaftee kafarsiiftu yoo hojjete, jechoota akka amma namtichi naan jee, jechoota mooraa tana keessaa isa baasu jecha san yoo hojjetee hujiidhaan bahe malee, takkaa'uu jecha karaa kanarraa nama baasuun bahe malee, namni mooraa tana keessaa nama baasuu hin danda'u. Kana qajeellooti itti amanaa. Dilii ni qabaa? Ni qaba. Atillee ni qabda, anillee ni qaba. Rabbiin rahmata isaatiin rahmata nuu haa godhu duuba. Dubbii waa akka haasoynu kanaafi duuba. Laysa bi'amaaniyyikum walaa amaaniyyi ahli kitaab man ya'mal suu'an yujza bihi. Akka isinillee itti abjuu abjooytan kanaami. Akka warri kitaaballeen abjaa'usaniimi. Dubbiin hujiidha. Namni badii dalage ni galatoonfama. Namni khayrii dalagees ni galatoonfama. Manzaraa kanaani waa laalla hoggaa laallu. Miseensa qabnaa, miseensa shahaadaati. Nama gartee shahaadaa godhee Rabbitti amane, waajiba keessatti inni jiraatu ni mala. Waajibuma balleessullee ni mala. Ammoo karaa adda addaatiin macsiyaan adda addaa diliin jiraachuu ni mala. Ammoo namtichi kun mooraa Islaamaa keessaan baane duuba. Eenyutu awwaallata silaa yoo nuti awwaalatuu baanne? Hay, miseensa nama biroo hin taane, namtichi kun miseensa keenya ta'ee jiraate, guyyaa du'u miseensa eenyutu ta'a silaa? Eenyutu isa awwaala? Eenyutu awwaalamee naa himame? Mee aqlii fayyaa qabdu waa laalaatu. Eenyutu awwaala silaa? Way miseensa odoo jiruun miseensa biroo lallabate akka namni fuudhee matarratti hin deemu beektaa warri inni lallabate. Akka beekanitti jechuudha. Bara dheeraa kana keessa rakkoo meeqa keessa bahaa, fitinaa adda addaa keessa bahee, jarri kun akkasuma wajjin Rabbii isaanii qabatanii yaa Rabbi jedhanii Rabbi jalaa odoon bahin, mooraa Islaamaa keessaa odoon bahin jiraachuun isaanii waan jabaadha jeetiin laalaan akka nama tokkotti duuba. Mooraan tun mooraa akkasiiti. Namni silaa amma sadarkaa Alii kana jiru hawaasa tokko keessatti. Laalaa biyya Arabaa, biyyoota hunda laalaa, qara'allee, laalallee, dubbisallee, ummanni keenya diiniif kabajaa qaban. Islaamummaadhaaf kabajaa qaban. Nabiif sallallahu alaihi wasallam kabajaa qaban. Rabbiif kabajaa qaban. Abadan yoo dogoggoran ufumaaf dogoggoran malee amantiin tuqantu. Amantiirraa baanellee hin jaantu. Bismillaahi kolkoloo. Abadan hujii tanallee hojjetan, amantillee hin tuffatan, bakka fedhellee yoo jiraatan amantillee hin tuffatan. Guyyaa hawwisoonni afran qal'oo dire dhawaa dhufan, hawwisoon buuleyyiin biyya adda addarraa dhufan, bakka isaan jiranitti itti dhaqee dubbise. Nama biyyaati. Namni gariin faan bayyi inni jirutti hin dhaqee arge. Jaarsuma keenya ka ibaadaati namni gariin faan, subhaanallah. Maqallee kaasuun fedhatu. Bakka isaan jara dhufanitti dhaqee dubbise akka nama tokkotti duuba. Keessummaadha, ilmaan keenya, hawaasa keenya, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu dhaqee bakka isaan jiranitti dubbisee wajji haasawee waatti dhaammadhe. Akka waltajjii yoo madraka lamarratti namni harka isinii dhawu akka harka isinii dhawan kun madraka duniyaa qofa akka hin taane madraka aakhirarratti illee akka harka isinii dhawan anillee wahiin hin deema sheerna wajji tahaa waan kanaa na wajji hojjedha diinitti naa jabaadha akka madraka aakhiratti illee harka isinii dhawan je'eetiin akka obboleessaa tokkotti itti dhaammadhe sirraa qeeballee jaadde garii isaanii numan beekalleedha warra ibaadaati maqaa isaanillee lakkaa'uun fedhu laakiin salaata rabbiin dhiifne qur'aana hin dhiifne zikrii ni godhan wallellee ni godhan. Akkana jiruun nama ummanni kun diin kabajan nama diin kabajan tokko keessaa kinaan yaa sheekha hadaraa ga amma dira dhawaa isinumaa jira hadaraa ummata keenya kana gama diinitti yaama diin barsiisa ummata kana jabaadhaa jedhu. Miseensa hedduu qabna. Miseensi hundi darajaa takkaami. Miseensi nuti qabnu kun hundi isaa sadarkaa takkaami. Laafallee ni jira. Jaba cimaallee ni jira. Cimallee ni jira. Miseensa keenya keessa jiddu galeessillee ni jira. Akkasi duuba. Akkuma Rabbiin Quraanatti hojii. الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. أكما ربين كين يوجي سبحانه وتعالى. فمنهم ظالم لنفسه درجة سديت خاي. قبروتان كين يورا نتفلني قرآن إساني أمنتي دين كين نيف كيسا ورا الظالمة خوف ميد إجرا لبو سامي بديد لقيد وقوري سنتو جرا. إسان الرا جدو قليسا جرا مقتصد جانيدو خا خير اسم قبو خا أكنوا ما أكنا خناتو جرا جي. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ورا خيرتي درقمي درو دبر خوان شافو إس إسان كيسا جرا جي خا خيري دان وان شافو إجي جدوبا جنات عدن يدخلونها جي ربي بودا آيات خنا قما بودا ورا سدينو خن sadarkaa sadeen kanarra warri jiru kun hundi isaaniituu rahmata rabbii eeggatan jannata rabbii seenanii jeetu. Nuti miseensi keenya hundi akkasi. Akkuma Quraanni jee kanatu. Laafa jiddugaleessa cimaa jechuudha. Miseensi gariin zeeroo hagartee shahaadaan qofti afaan jirtullee ni jiratu. Ka shahaadaa immoo mooruma tana keessa jira. Shahaadaa qofaatu afaan isaa keessa jira. Hundi isaa miseensaaf lakkaawwannaa. Ummata islaamaa jennaani dogoggora isaanii rabbi isaanii haa araaramu nuti illee dogoggora keenyallee rabbi nu haa araaramu. Isin amma taaziyaarra jirtan ani hoggaan akkana haasa'u amma taaziyaa teessan irraa isin baasee ajandaa biroo isinitti banuu hiyyaa miti. Namoota tokko tokko ka qalbiin isaa hohokkolu miilli isaa hokkolu qalbiin isaa qirqirfattu hin qirqirfatinii jechuufi malee taaziyaa irratti yaa'ii biroo isinitti kaasuufi miti. Hawaasni keenya rifaaturra jiran dhugatti namni silaa duniyaa irratti waa waaru warri dira dhawaadhaa akka gaariitti awwaalcha kanaaf qophaawanii rabbi jazaa isaanii haa kafaluu laga harree kana toora masgiid xaaliyaan kana karaa isfaaltii kana yoo xiqqaate sharaa 7 moo 6 walitti dhaaban. Mana jadiidaa kana keessa madrasaa jadiidaa mooraa tana keessa sharaatu jira. Akkuma guyyaa ishee uummarra shaatsanitti warri dira dhawaa bahanii awwaallatanii gaaddisa namni jala taa'ullee tolchanii akka gaariitti wal simataa turan nama qabrii sanirraa ba'u hunda duuba. Keessummallee bifa bareedaan keessummeessaa turan. Kanaafuu hawaasa kiyya irra deebinee sabrii rabbi isinii haa kennu isiniin jechaadha. Gaa awwaalchi fi oolmayni akkana fakkaata. Obboleessa keenya dilii isaa rabbi isaa haa araaramu. Raaxmatallee rabbi isaaf haa godhu. Dhiifamaan isin gaafadha xiqqoon hin dheeradhe na fakkaata. Rabbiin irra deddeebinee أعدم الله أجركم وأحسن عذاءكم وغفر لميتكم ورا خير التجرات سنها تاسو سنين جا هوا سخية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akka gaariin naa jiraadha gaa. Akka gaariin naa jiraadha.